Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi hordoftoota Bullalee Tube. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakaatu, daawwattoota Bullaleetu. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Gullalleetu. Warroottan biyya adda addaa keessa rakkachaa jirtan, ilmaan Oromoo kan taatan hundi keessanuu, Rabbiin rakkoo teessan isinirraa fuudhu. Rabbiin sababa koronaa kanaatiin warroottan dalagaa dhabe hundaa'u Rabbiin dalagaa teessan isiniif haa banu, rizqii teessan isiniif haa banu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenyaa, egaa ilmaan Oromoo qaqqaalii bakkuma jirtanitti nagayaa fi jaalala kabajaa bakkuma jirtanitti isin biraa jiraatu. Gullalleetu ni beektan eenyu kana sani jennee isiniif hin himnu. Gullalleetu diraamaa fi waan adda addaa beekamtuu qabatee isiniif dhiyaachaa ture. Baga Rabbi guyyaa 15 booda kanaan isin ga'e isiniin ja'a, warra bareeddu Rabbi isin haa godhu. Egaa baga baatii Ramadaanaatiin isin ga'e isin jechaa irra deemine. Akkasuma baga 15 boodaatiin isin ga'e isiniin jennaa, kan isin daawwachaa jirtan channel Gullalleetu. Baga baatii Ramadaanaa guyyaa 15tiin isin ga'e isin jenna. Baga baatii beekamtuu, baatii jaalalaa, baatii kabajamtuu, baatii Ramadaanaa, baatii araaramaa, baatii rizqii tanaan baga Rabbiin isin ga'e isin jedha. Baga Rabbi Ramadaana kurna boodaatiin isin ga'e isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi hordoftoota Gullallee Tube. Gullallee Tube ni beektan eenyu kana sani jennee isiniif hin himnu. Gullallee Tube diraamaa fi waan adda addaa beekamtuu qabatee isiniif dhiyaachaa ture. Arra gaa kunoo baga baatii Ramadaanaa guyyaa 15tiin isin ga'e isin jenna. Baga baatii beekamtuu, baatii jaalalaa, baatii kabajamtuu, baatii Ramadaanaa, baatii araaramaa, baatii rizqii tanaan baga Rabbiin isin ga'e isin jedha. Achumaan gaa hordoftootaa fi daawwattoota Gullallee Tube, Rabbiin bakkuma jirtanitti dhukkuba koronaa kanarraa najaa isin haa baasun isin jaa. Warra qabamellee Rabbi irraa kaasuu, kan qabinillee Rabbiin koronaa biran geessin. Kanaafuu gaa warroottan biyya adda addaa keessa rakkachaa jirtan, ilmaan Oromoo kan taatan hundi keessanuu, Rabbiin rakkoo teessan isinirraa fuudhu. Rabbiin sababa koronaa kanaatiin warroottan dalagaa dhabe hundaa'u Rabbiin dalagaa teessan isiniif haa banu, rizqii teessan isiniif haa banu. Kanaafuu gaa asuma irratti nageetti isin jennaa, subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa, nageetti. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Gullalleetu. Egaa baga baatii Ramadaanaatiin isin ga'e isin jechaa irra deemine. Akkasuma baga 15 boodaatiin isin ga'e isiniin jennaa, kan isin daawwachaa jirtan channel Gullalleetu jedhama. Egaa subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa, nu hordofaa isiniin jenna. Shahr Mubarak. Daawwattoota keenya, wanti hanga ammaallee isinirraa turreef Ramadaana kana wajjin, akkasuma egaa yeroodhaas isin beektanii Ramadaana haala gaariin dabarsuu jirra. Egaa amma booda isiniif waa hundaa gad lakkisuudhaaf qophii irratti argamna. Nu faana turaa isiniin jenna. Warri chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Akkasuma egaa obsaan nuuf eeggadhaa isiniin jenna. Shahr Mubarak, Ramadaan Mubarak, baga itti isin ga'e, nagayaan nuuf tura. Wabarakaatu, daawwattoota Bullaleetu, akka nagaan ooltanis abdiin qaba. Baga Rabbi nagaan isin ga'e, baatii Ramadaanaa tanaan Ramadaan Mubaarak, baga Rabbi isin hin ga'e. Akkasumattis gaa Bullaleetu subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Kan isin dhufneef irra daawwattoota keenya isin salaamuudhaa fi warri gootanis gootanii, kan godhanis itti nu dabalamaa isin jenna. Shahr Mubaarak, baga Rabbi baatii Ramadaanaan isin ga'e, bakka gartee guyyaa ayyaana guddaan Rabbi isin ga'e. Baga Rabbi guyyaa 15 booda kanaan isin ga'e isin jaa, warra bareeddu Rabbi isin haa godhu. Daawwattoota keenya, nu faana turaa, nu hordofaa. Gisee hundi isin galee nuti comedy adda addaa, diraamaa adda addaa qabannee isin dhiyaachuudhaaf karaarra jirra. Keessaa uydafaa booda, subhanallah, diraamaa ajaa'ibaa qabannee isin dhiyaanna. Nu faana turaa, nu faana turaa. Ka baartii baartiin deemu ajaa'ibaan qabatee isin dhiyaatee jira Gulleetu. Akkasumattis gaa hordofuun dagatinaa, subscribe fi share, like godhuu itti roobsuus hin dagatinaa. Garuu kan jaalattan godhaa, kan jaalatan hin godhinaa, barbaadanis kaa'u. Wal dirqiin hin jirtu gaa sanumaafuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenyaa, egaa ilmaan Oromoo qaqqaalii bakkuma jirtanitti nagayaa fi jaalala kabajaa bakkuma jirtanitti isin biraa jiraatu isiniin jecha. Egaa kan isin daawwachaa jirtan Gullalleetu. Baga Rabbi Ramadaana kurna boodaatiin isin ga'e isin jenna. Egaa sababa koronaa kana wajjin wal qabatee addunyaa weeraramaa jirti. Warra koronaan qabees Rabbi isin haa fayyisu, warra hin qabinis Rabbi isin irraa haa eegu, Rabbi koronaa kana addunyaa irraa isaa kaasu jenna. Akkasuma egaa Ramadaana kana ka khayrii, ka milkii, ka jaalalaa, ka gammachuu, ka itti milkooyne bilisummaa fi waa hunda itti argannu Rabbiin nu haa godhu. Egaa nama hundaa ka rakkoo jirus Rabbi rakkoo haa baasu. Insha Allah warra baranaa ka bara eegale Rabbi nu haa godhu, warra amatu jiraatee akkasumas sooman Rabbi nu haa godhu. Egaa daawwattoota keenya, isinirraa turree jirra dhiyoo tana, haaluma jireenyaa kana wajjin wal qabatee, akkasuma egaa Ramadaanas haala gaariin gaggeessaa jirra. Inshallah yeroo gabaabduu keessatti Gullalleetu diraamaa comedy fi waan adda addaa, barnoota garaagaraa qabatee isin dhiyaachaa jira. Nu hordofaa isin jenna. Warri chaanaala kana haaraa taatan. Gamana dhufuudhaan subscribe, like, share godhuun hin dagatinaa isin jenna. Eegaa nu hordofaa. Daawwattoota keenya, nu waliin turtii gaarii isin jenna. Obsaan nu eeggadhaa, diraamaa waan adda addaa isin gad lakkisuuf jirra. Ma'assalaamaa, nagayaan nu tura.